dawaa qabaa duuba maasii fida yoo jenne waan fedhinnaa walqunnamtii saalaa akka gaariitti daa'imaa wajjin namaa banurraa jechuudha. kana inni lamadaammas yusammin wa yughadhii jayyidan hedduu waan qaama namaa ida'u kana magabbisu kajansanii namni hedduu qaama hin qabne faan ka gartee akkanattu ergaramee kufuu malee nafiniif dubbaa bitadhuuti waan rakishaa guddaa kana ol dhaabbadhuu baqaysiituma gandaan ciraa jiini gandi jiraachuu baatu susiituma ciradhu itti faranjeetun iseenuu ka jabaa dhaawuyi jaarsaa jaartii wajji jiraatu inni jabaatti allahu alam duuba waan akkana biyya shayxaanaa tokko so biraati tunis gaa barnoota waan biraati yeroo biraa irraa dubbanna akkuma jirtutti dhalaan hedduun siidhamu xallaqaadha akkanuma hiikamteetuma jirti rakkina kana bakka irraa jiru gaa abbaan gaqqabee haalaaluu shamarraniisi dhirtillee numa laaltii hedduu gaa dubbiin bakka jalaa kana jedhani rakkina meeqaatame akka kana biyya bilisummaa dhufne jee namni gariin fixabatee jira inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ifaa baruu namayyuu duuba kanaafuu dubbaan waan qaama namaa ida'u nama gabbisu akka gaariitti vitaamina yookiin qaamaaf gartee dhihana guddaa fidurraahi inni sadaffaadha yaftahu sudad cuccufaa mar'imaanii kan hundaa waan namarraa gartee banu gonkumaa wantoota kana hin godhin umuriin si gabaabbata yookaan daftee dulloomta. Umurii kan namaaf kennullee waaqayyoodha. Garuu akka namaatti wantoota armaan gadii kana gochuu hin qabdu. Sababiin isaa waan umurii kee gabaabsaniif yookaan dafanii si dulloomsaniif. Kun Dooktar Yoon Bashaanaati. Chaanaalii yookaan waa'ee fayyaa keessanii mana teessanii kan irraa barattan. Yoo maatii keenya hin taane ta'e mallattoo ida'uu diimaa piroofaayilirra ifu tuquutiin maatii keenya akka taatan. Akkasumas immoo viidiyoon kun namoota baay'ee fayyaduu waan danda'uuf koppii liinkii sheer gochuu hin dagatina. Inni tokkoffaan umurii keenya wantoota gabaabsan keessaa inni tokko dafnee akka dulloomnu kan godhan keessaa inni tokkoffaan smooking sigaaraa xuuxuudha. Inni lammaffaan alkoolii yeroo baay'ee namoonni alkoolii dhuganii umuriin isaanii ni gabaabbata. Alkoolii kan jedhamu immoo biiraa qofa miti. Haraqeen wantoota alkool kontentii qaban namoonni fayyadaman. Inni gara biraanii yeroo baay'ee ifa aduu madaalawaa namoonni hin arganne. Yeroo tokko ifa aduu madaalawaa argachuu qabdu. Ifni aduu baay'eenis gaarii miti. Ifa aduu namoonni hin argannes gaarii miti jechuudha. Madaalawaa kan ta'e. Keessumattuu immoo viitaamin D kan qabu. Ganamaa fi galgala. Aduu viitaamin D qabu yoo argattan gaariidha. Aduun baay'achuun immoo miidhaas ni qaba jechuudha. Inni arfaffaan maali? Yeroo baay'ee namoonni filuudii gaarii hin fudhanne yookaan filuudiin teekiin isaanii baay'ee gad bu'aa kan ta'e kana jechuun namoonni dhangala'aa sirriitti hin fudhanne bishaan sirriitti hin dhugne. Inni gara biraan inni shanaffaan namoota yeroo baay'ee waan mi'aa nyaatanii fi wanta samsame fayyadaman. Inni gara biraan namoota yeroo baay'ee dhiphina kan qaban. Namoonni dhiphina qabanii namoota dhiphina hin qabne caalaa dafanii dulloomu. Kanaaf dhiphina dhiisuu qabdu. Araada smookingii yoo qabaattan, araada alkoolii yoo qabaattan, akkasumas immoo sunlight exposure baay'een qabdan yoo ta'e isas qabaachuu qabdu. Nyaata samsameef nyaata mi'aa hin fayyadamina. Ispoortii sochii qaamaa godhaa. Karaa kanaan laayif istaayilii keenya moodifaayii gochuu dandeenya. Dhukkuboonni baay'eenis sigaaraa xuuxuu, alkoolii faana, ispoortii hojjechuu dhabuu, nyaata samsamee, nyaata mi'aa nyaachuu faana baay'ee wal qabatu. Kan akka dhibee sukkaaraa, kan akka dhibee hypertension yookaan immoo dhibee dhiibbaa dhiigaa, kan akka dhibee cardiovascular disease yookaan dhibee onnee fi dhibeen strookillee wantoota kana faana waan wal qabatanii fi laayif istaayil moodifikeeshinii irratti hojjechuu qabna. Akkaataa jireenya keenya, sochii qaama keenya, akkaataa nyaata keenya, wantoota biheevarii nuti ta'an kan akka smookingii yookaan xuuxuu dhiisuu qabna. Alkoolii dhuguu dhiisuu qabna. Alkooliin diina tiruuti. Kanaaf wantoota kana gochuutiin laayif ekspektaansii keenya extend gochuu dandeenya. Kan waaqayyoo akkuma waaqayyootti ta'e jechuudha. Galatoomaa. Allahumma
إني إني أسألك أستأكلك أسألك أسألك علم علما علما نافعا. نعم. اللهم اللهم إني إني أسألك أستأكلك أسألك أسألك علم علما علما نافعا. نعم.